gaarummaa keenimaa gaarummaa waaqayyoo jechuudha. Ishi faarfachuudhaaf maqaa abbaa ilmaa fi qulqulluu sadaa waaqa tokkootti amannee waa'ee keenimaa gochaa keenimaa gaarummaa keenimaa waa'ee keenimaa gochaa keenimaa gaarummaa keenimaa yaa Yesuus isa jaalatamaa Amaanu'el fayyisaa ilma namaa olkaa meel tokko olkaa Amaanu'el fayyisaa ilma namaa waa'ee keenimaa gochaa keenimaa gaarummaa keenimaa waa'ee keenimaa gochaa keenimaa gaarummaa keenimaa yaa Yesuus isa jaalatamaa Amaanu'el fayyisaa ilma namaa isa jaalatamaa Amaanu'el fayyisaa ilma namaa waa'ee keenimaa gochaa keenimaa gaarummaa keenimaa waa'ee keenimaa gochaa keenimaa gaarummaa keenimaa yaa Yesuus isa jaalatamaa Amaanu'el fayyisaa ilma namaa yaa Yesuus isa jaalatamaa Amaanu'el fayyisaa ilma namaa waa'ee keenimaa gochaa keenimaa gaarummaa gaarummaa keenimaa yaa Yesuus isa jaalatamaa Amaanu'el fayyisaa ilma namaa yaa Yesuus isa jaalatamaa Amaanu'el fayyisaa ilma namaa. Ishee waa'ee faarsaa isaatiif abbaan faarsaa kan galateeffameef kan eebbifamee nuuf haa ta'u.